Akkam jirtu egaa rammoo ka hojii ilaalu jechuudha. Chemistry kan ta'u ta'a jechuudha. Gaaffiiwwan hedduu waliin ilaalla. So subscribe gochuudhaan nu faana turas hin jira jechuudha. Which element is found most abundant in the earth crust kan jedhu jechuudha. So elementoota armaan gadii keessaa kamtu earth crust irratti baay'inaan argama kan jiru ilaaltan, which is oxygen jechuudha. Which is abundant ta'ee kan argamudha. Kan asitti gaafatamne jechuudha. So oxygen ta'a jechuudha deebiin keenya. The total number of elements which have been discovered so far jedha. So elementoonni jechuudha predictable jechuudha. Kana jechuun predictable irratti kanneen argaman elementoota meeqa kan jiru ilaaltan jechuudha. 118 dha. Kana jechuun elementoonni amma ammaatti discover ta'anii argaman yookiin immoo saayinsiistootaan argaman keemistootaan argame elementoota 118 dha jechuudha. How many elements occur naturally? Uumamaan elementoota predictable dhumarra jechuudha. Ammas uumamaan elementoota meeqatu jira yoo ilaaltan elementoota 92 dha jechuudha. Uumamaan kan jiran isaan hafan immoo uumamaan miti jechuudha. So isaan naturally kan argaman akkasitti gaafatamne. So 92 is the answer. Question number 4. Which one of the following provide the identity of a substance? Identity of substance kanneen armaan gadii keessaa kamtu identity substance tokko mul'isuu danda'aadha kan asitti gaafatamne jechuudha. So innis maal ta'a jechuudha? Qualitative analysis kan jedhu irra kan jiru kana ta'a jechuudha deebiin keenya. Question number 5. The piece of matter in a pure form is called jedha jechuudha. Piece of matter in a pure form dhaan kan argamu maal jettan, which is substance dha jechuudha. Which is a pure substance, which is maal jechuudha pure jechuun odoo wanti ta'e walitti hin dabalamin jechuudha. Naturally kan jiru jechuudha. Ofuma isaatiin wanta tokko odoo mix hin ta'in odoo maal hin ta'in jechuudha. So substance jennaan jechuudha. Mixture, matter, compound kan jennu kun which is pure odoo hin taane which is mixture jechuudha. Yookiin immoo walitti dabalamsa wantoota lama olitti jechuudha. Question number 6. Which one is the mixture of oxygen, nitrogen and carbon dioxide? Which is air yookiin qilleensa jechuudha. Mixture yookiin immoo walitti makaa oxygenii, nitrogenii akkasumas immoo carbon dioxide kan of keessaa qabu waan ta'eef deebiin keenya B ta'a jechuudha. Question number 7. Which element is liquid at room temperature? Gaaffiin kun gaaffiin tiransii bara 2017 barreen gaddaa ba'e jechuudha. Irra dhufeera jechuudha. So at liquid kan ta'e yookiin room temperature liquid kan ta'e mercury is only metal ta'e only maal ta'e metal ta'e jechuudha yookiin solid metal ta'e jechuudha. Room temperature liquid kan ta'edha. Eeyotu mercury jechuudha. The mixture that has uniform composition throughout is called jechuudha. Isa kana solution keessatti barattaniirtu kutaa 12 jechuudha. So mixture uniform ta'e yookiin immoo mixture wanta wal fakkaataa ta'e qabu yookiin immoo mixture wanta garaa garaa ta'e wanta wal fakkaatu qabu jechuun homogeneous. Homo jechuun wanta wal fakkaatu jechuudha. Mixture sun the same uniform kan qabudha jechuudha. Uniform gargar ba'uu kan hin dandeenye mixture sana jechuudha. Which is homogeneous mixture. When a molecule loses or gains electron, the species formed called, okay, yeroo moleculein tokko loss akkasumas immoo electron loss yookiin gain godhu fudhatu yookiin immoo ofirraa loss godhu maaltu uumamaadha kan jiru yoo ilaaltani, which is molecular ion jechuudha. Molecular ion kun moleculein kun maal jechuudha? Which is loss gochuu danda'a yookiin immoo ofirraa baasuu jechuudha. Electron akkasumas gain gochuu yookiin immoo ofitti fudhachuu jechuudha. Molecular ion formed by the dash of a molecule jechuudha. Molecular ion maal jedhamu jettani ion namatti so ionization jedhamu uumama jechuudha. Ionization of a molecule dhaan kan uumamudha. Eeyotu molecular ion kan jennu kun jechuudha. So deebiin keenya B ta'a jechuudha. Question number 11. The compound which has same empirical formula kan jedhu yoo ilaalle jechuudha. Which is CH3COOH or citric acid, which is empirical formula kan qabudha jechuudha. So the answer is C ta'a jechuudha. Question number 12. Sodium hydroxide is the chemical formula of what? Chemical formula maaliti sodium hydroxide yeroo jette which is soda, which is sodium hydroxide kun jecha saamunaa waan garaa garaa
beektu waan ta'eef jechuudha. Which is easy. So caustic soda kan jedhu jechuudha. C caustic soda. Anything that occupies space and has mass is called. Wanti kamuu bakkaa fi maal qaba hamma qabataanan bakka ni qabata hammas ni qabataanan maal jenna jechuudha. Which is wanta sanii matter jenna jechuudha. Matter jechuun wanta bakkaa fi hammaa fi bakka qabu jechuu danda'u jechuudha. So matter jennee deebisnaa jechuudha. The combining capacity of an element with other element is called combining of what? Combining capacity of element dandeettii combine ta'uu jechuudha. Which is maal jennaani combine ta'uun elementii capacity dha by the way kan gaafaname jechuudha. Walitti makamuu elementoota dandeettii walitti makamuu isaanii jechuudha. Which is valence dha. Valence dha. Walitti makamuun fakkeenyaaf elementoonni tokko garagara ta'e lamaan walitti makamuudha compoundii taanani which is isaan kun haala kamii walitti fudhatu yoo jettan which is in terms of valence isaanii jechuudha. Atom is electrically what? Atomiin tokko electrically negative jedhamu, positive jedhamu, neutral jedhamu, maal yoo jettan electrically which is it's neutral kan ta'udha jechuudha. Which of the following is greenhouse gas? You know this one, greenhouse gas warra jedhaman kanneen akka carbon dioxide, kanneen akka methane, something like that. So those are greenhouse gas warra jedhaman. So C carbon dioxide ta'a jechuudha deebiin keenya. Question number 17. What is chemical symbol for lead? Leadidhaaf lead chemical symbol maal yoo jettan which is PB dha jechuudha. Irra kan jiru kana PB dha jechuudha. By the way, leeteriin jalqabaa yeroo hundumaa capital ta'uu qaba. Small letter taane capital ta'uu qaba. Kana beekuu qabdu. Question number 18. Which gas produced by plants during photosynthesis? Gaasii kamtu during photosynthesis oomishamaa kan jiru laata which is as by product kan oomishamu jechuudha karaa biraatiin ilaalle which is oxygen to oomishamaa jechuudha yookiin photosynthesis jedhamu wanti argamu gaasiin argamu sun oxygen jechuudha. The process of burning is known as processing burning which is reduction damo combustion damo oxidation damo sublimation kan jiru ilaaltani which is burning wanti gubuudha mitire so maal jechuudha kuni b combustion kan jiru ta'a jechuudha. So burning dha kan ta'e jechuudha sababni isaas gubuudha. So b combustion. Question number 20. Which of the following is noble gas? Noble gas warra jedhaman warreen teebilii right side dhumarra jiran jechuudha kan akka argoonii fa wajjin warra jiran jechuudha which is helium warra jedhaman kanneen akka helium dha jechuudha achi keessaan jiru fakkeenyaaf helium argoon fa nickel fa warra jedhaman jechuudha. So helium ta'a jechuudha. Chlorine bromine kan jedhaman kun achi miti which is isaan miti waan ta'eef so helium ta'a jechuudha. Question number 21. The process of rusting is example of what? Rusting jechuun maal jechuudha? Which is danda'u jechuudha miti. So rusting kun maal yoo ilaaltani which is oxidation dha. Because rusting jechuun fakkeenyaaf ironiin tokko rust ta'e jechuun maal jechuudha which is oxidation form qabaata jechuudha. Losing of what qabaata jechuudha. Electron of lose gochuu amala akkasii qaba waan ta'eef jechuudha. What is a unit of temperature? This is really easy peasy. This must be Kelvin because Celsius is here. Generally, SI unit is Kelvin dha. Fahrenheit jira, Celsius is jira. Garuu general or SI unit temperature Kelvin dhaan kan kaa'amudha jechuudha. What gas is responsible for greenhouse effect? Gaasii kamtu greenhouse effect dhaaf responsibility fudhata yookiin qaba kan jedhu ilaaltan which is again carbon dioxide jechuudha effect kan qabu responsibility guddaa kan qabu jechuudha. Also methane and carbon dioxide is a greenhouse but effect responsibility kan qabu gaasota greenhouses keessaa which is carbon dioxide ta'a jechuudha. Question number 24.
What is the unit of a measurement of electric current? Current dha, which is I dhaan kan bakka buusu namni ture. Current jechuun maal jechuudha? Charging tokko yeroo murtaa'e keessatti flow of charge jechuudha. Flow of charge in time taken keessatti kan gaggeeffamu, which is ampere kan ta'udha jechuudha. Question number 25. What is chemical symbol for iron? This is really easy peasy. So Fe, which is air kan jiru kana ta'a jechuudha. Iron. Which subatomic particle has positive charge? This is proton. Electronin negative qaba, neutronin immoo hin qabu, zero dha. Photon kan jennu is energy dha. So proton is positive charge kan qabudha jechuudha subatomic particle keessa. Subatomic particle miti photonii kan ta'e kun, so isaan kanadha jechuudha. Question number 28. What is the chemical symbol for gold? For gold, the first one is also A irra kan jiru kun gold dha. B irra kan jiru kun silver dha. C irra kan jiru kun maal dha? Iron dha. D irra kan jiru kun mercury dha. So gold is A dha jechuudha. Question number 29. Which gas is most abundant in Earth's atmosphere? Which is nitrogen. 78% kan argamu jechuudha. Percenta hedduu kan ta'e jechuudha. As you remember, okay, akkuma baratanitti jechuudha solution keessatti fakkeenyaaf gaasota garaagaraa yeroo wal nyaatan jechuudha solution gaasii gaas kan jedhamu jira miti. Isaan keessaa yeroo gaasiin nitrogen wantoota biraa wajjin nyaate nitrogen akka maalitti fudhanna? Akka solventiitti fudhanna. Because of what? Most abundant temperature keessatti waan ta'eef jechuudha. What is the pH of neutral solution? It must be B7. Inni A irra kan jiru kun acidic agarsiisa. Inni C irra jiru kunis acidic. Inni D irra jiru kunis acidic agarsiisa jechuudha. So neutral solution ta'uudhaaf, which is like water. pH water meeqadha? 7dha. So 7 ta'a jechuudha. 14 ol taanaan baseedha, 14 gadi taanaan acididha jechuudha. The negative charged particle is negative charged particle in kamera hojjetan anion, cation, radical, and anion jechuun maal jechuudha, which is negatively charged dha. Cation positively charged jechuudha. So our answer must be anion ta'a jechuudha. Cation positive, anion is negative ta'a jechuudha. The positive charged particle is, again, the positive charged particle in amma malale keessa jechuudha. So numa suma malaledha, which is anion jenne mitire negatively, cation immoo positively ta'a jechuudha. So this our answer ta'a jechuudha. Question number 33. A charge in which breaking and making new bond involved in a is called, which is a charge dha. Charging kun break gochuu yookiin immoo make bondiiwwan haaraa uumuudhaaf akkasumas gargar cabsuudhaan kan fayyadamu, which is chemical charge dha. Chemical charging kun breakdown gochuudhaaf akkasumas immoo build gochuu yookiin make gochuudhaaf bondota jechuudha. Charging fayyadamu chemical charge jenna jechuudha. The process of involving a liquid to gas is known as, dhangala'oon gara gaasiitti kan jijjiiramu maal jechuudha? Hurkuudhaan miti. So evaporization jechuudha. Sublimation jechuun straight kan solidiin gara gaasiitti jijjiiramu sublimation. Condensation jechuun immoo gaasiin gara liquidiitti kan jijjiiramu. Freezing jechuun immoo liquidiin gara solidiitti kan jijjiiramu jechuudha. So evaporization yookiin immoo hurkuudhaan liquidiin gara gaasiitti kan jijjiiramu. What is the chemical symbol for potassium? Potassium is K dha, which is capital K dha. So our answer is C ta'a jechuudha. What is the chemical formula for glucose? Glucose, as you know that. A irra kan jiru kana ta'a. The B irra kan jiru kuni CH3COOH jechuu barbaadeti. This is not power, so citric acid kuni. Glucose is C6H12O6.
C irra kan jiru carbon dioxide, D irra kan jiru kun immoo water or water ta'a jechuudha. Question number 37. What is chemical symbol for silver? Silver is A irra kan jiru kun silver dha. B irra kan jiru kun gold dha. C irra kan jiru kun which is it's aluminum dha. D irra kan jiru kun immoo silicon dha jechuudha. So our answer is A dha jechuudha. AG. What is the chemical formula for methane? Methane, for example, Latin word beeku qabdu jechuudha. Meat, eat, prop, boot, paint, hex, hept, non, dek warra jedhaman kana jechuudha. Meat jechuun which is kaarboonii tokko kan of keessaa qabu jechuudha. Kaarboonii takka kan of keessaa qabu kan barbaada jechuudha. So CH baada kun methane jechuun jechuudha. Wantoota jiran keessaa alkeenidha moo alkiinidha moo kan jiru beekuudhaaf methane kun maalidha jechuudha? Alkeenidha miti alkeenidha. So C2N jettanii formulaa isaatiin jechuudha kan isin beekuu qabdan. So kaarboonii takka of keessaa qaba kun amma fakkeenyaaf miteeniin kun jechuudha. Kaarboonii takka miti kan of keessaa qabu kaarboonii takka kan qabu barbaadatu jechuudha. H4 H4 kun immoo maal ta'e jechuudha? 2N plus 1 waan ta'eef jechuudha. CN H2N plus 1 plus 2 waan ta'eef jechuudha. 2N plus 2 waan ta'eef jechuudha. Haala kanaan argattu jechuudha. Thank you for listening. As you on the next video. Bye bye.